Parlama keessatti uummata sagalee taa'eerti. Sheekonni Harargee maashaallah dabana kana. Teena tasi komandoo kana obboleewwan jara Muslima Tigraay fi Muslima Filistiin. Muslimni jarri qaban. Wallahi rakkoo Tigraay fi rakkoo Filistiin malee hin dubbattu. Ganda ofii keessatti hin dubbattu. Nama tokko as fidaame. Amma pirezidaantiin guddaan dhimma Muslima Itoophiyaa isi komando arsiidha. Arsii keessayyuu arsii bahaati. Hin dubbanne. Altanagare. Xisxin bisalaalem. Haa ta'u karaa keessatti hin jira tekstiin public godha. Hin dubbanne yoo jedhu arguu dhabanii miti. Akka dhuunfatti tekstii naa godhameera. Waa'ee uummata keenyaa kana maal jedhanii isa amma kaayan qabu ka tekstii kun. Tekstii naa godhuu keessaniif galatooma rakkoo miti. Public argu. ምንም ችግር የለም. Garaa keessatti dhiittanina. Namni rabbiin beekumsa sitti kenne beekamtii sitti kenne kamuu atti fira. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti jedhaan ooltanii sira. Ani shayinummaan kullu nafsin zaa'iqatul mawti beeku akkami sagalee uummataa ta'uu sodaatadha. Why you kaaf? Leeshti kaaf yaa akii kaaf Allah bas. Eragawoon. Namnummaan qara'ee kullu nafsin zaa'iqatul mawti kun amma ergaan kun sheekotaaf. Namnummaan qara'ee kullu nafsin zaa'iqatul mawti beeku maaliif du'a sodaa ummata ofiiti sagalee ta'uu didaadha. Haala daliilun sahih sheeka kamiifu every sheeka Oromoo kamiifu kuni daliila jechuun daliilun sahih jedhama kun amma sheekotiin daliilatti amanti. Eega duuti lubbuun kamuu hin duuti erga beeytani erga qaraatani silaa waggaa dhibba jiraatanii du'an ooltanii akkaanuu du'ittu akka malee du'ittu maaliif rakkoon uummata keessanii isin mul'achuu dida. Waan biraa yoo dadhabdan yeroo membararra baatan akkuma obboleewwan keessan ka Gazaati kadhattan akkuma obboleewwan keessan ka Tigraay kadhattan obboleewwan keessan ka Oromoo karoorrifamaa jiru. Kanallee kadhaa. Kadhu. Kuma takka rakkoon hin jiru. Ummanni kun dhugaa ummanni kun garatti isin baate duudatti isin baate isin barsiifate isin guddise qariyaa bira turtan isin qaraasifate bar. Haqa isin irraa qaba bar. Irraa gaafatamta bar. Osoo dandeettii qabdu osoo beekumsa qabdu ummata akkatti miidhamaa jiru kana yoo callifte rabbii keetti maal himatta? Nuti amma baraka wallaaluma keenyatti sagalee qabna. Ummata osoo nuti waan beekin nu barateetiin nu beekee nu jala deemu kana rabbi guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafataa jennee bari yeroo tokko simmeetii keenya ka ijoollummaa takko xaxxarree karaa kanaan ummata keenya bira haa dhaabbannu jenna aga wallaaluma keetitti. Ati ka qaraate ati ka baratte zabana jaahillee akkanaatu waan danda'uun ummata isaati sagalee ta'u kana lamin zimmi tiraalle maaliif maal maa afaan qabattuun daawwan qamadiif godhamu akkamitti ummataa godhamuu dide. በጣም አዝናለሁ. Thank you so much. Thank you ልፋዶ الكوابي سنغالي እና ummata keenya bakka jirtanii sagaleeta sheekonni Oromoo harmee teessan buqqaatee ala jirtu akka bineensa muka keessatti dhalaa jirtu tana sagaleeta yoo dandeettan akka wanni kun irraa dhaabatu man guddummaa itti raquun hin dandamuma. Ichaala lekko. Ama warri aangorra jiru kun bar afaan nagayaatiin afaan dippiloomaasiitiin yoo wajjaa ta'an bar isin hin didu. Warra aangorra jiru isinii olomaa gurguddaa kanaami ani wallaalaan kun dubbisuu danda'a dubbises beeka barko. Yoo guddaa ol fagaa jiru abiyyi san dubbisuu dhabelle warra ka'aanu dubbisee beeka. Amma osoo an biyya galuu daalafanaa kennaa jedhee abbaa fedhanne jala dubbata. Ichaala lekko. Diaspora meeqatu doolaara 10,000 qaba 50,000 qaba invest gochuuf jedhetti dubbisaa ool. Ichaalal. Followerii miliyoona 2 qaba yeroo ajandaan hin jirre nama 2,300 na hordofa yeroo ajandaan jiru nama 10,000 na hordofa isinii ash qabbataa skaarameetira meeqa naa kennitanii abbaa barbaadan jala dubbata kun dhugaa lafa jiru. Video bareedaa warra biyya bulchuu kana ofartee hojjette bar 100,000 200,000 akkaawuntii keessatti argita. Sobaa miti kun dhugaadha.
mootummaan keenya biyya bareechee jira adaanechiin teenya baay'ee finfinnee bareechitee akkana godhe shimallisiin keenya waan akkana godhe takkalaan keenya karaa baaburaa tolchee timirti beeti ijaaree jedhee baariyaalii baana miliyoon allaalamnaan kumni dhibbi lama kumni dhibba sadii akkaawuntii keetirra xiixaan kan deemte ittiin duwidhaa bifti iccitii matoota biyya keessa baasuun hin barbaachisuufi malee so ani waan beekuuf yeroo ati quxbaa gaarii gootu biyya faarsaa warra biyya bulchu kana faarsaa gootu mootummaan si dhageeffata ufisi wanti dhugaa tokko ani isiniif rabbi isinitti bu'uun barbaadu malee amma wanni isin hoteela irra zooruu fi gammachiis keessaa bu'u isin buusaniif sodaattan inni naa galeessu maslahaa lubbuu keessanii dhiisa ummata keessanii jiraadha artistoota waa'ee artistootaan dubbattu artistoota oromoo thank you abbaan koomentii kana artistiin oromoo engada teedin naxalaa leemaa takka baafteef gabbaatee lafa dhiitaa turte irra yoo uummanni kee buqqa'oo sirbi oromoo sirbi teedin baase rakkoo uummata kanaa caalaa dhugaa jette aboo abbaan na yaadachiiftu sun bar dubbii yoo baay'atte nama jalaa baddi sirbi teedin baase teedin sirbi sun rakkoo uummata kanaa caalee kottee maa filattan abiyyiin jedhee ciree mana gubee hin buqqise kana xalaazee maa teedii san argite kasanu tuffii keessanii viidiyoon osoo hin bahin gidaara duuba taa'ee isin iyyisiise bar warri dheengadda teediin gidaara duuba taa'ee sirbinaan iyyaa turtan har'a yeroo ummanni keessan kumaatamaan dhumu kumaatamaan buqqa'u eessa baa keessanii dhayxan eessa dhayxan isin qabsaayaa ummataa quuqama ummataa ta'uuf dirqama amaarri oromoo arrabsuu qaba ila diinni saban qabu artistoota keenya baalaa gile hojii diinni saban qabu afaan hin qabu gosa hin qabu afaan fedhe haa dubbatu saba fedherraa haa dhufu ka saba kee wareessu mana irratti gubu sangaa irraa qalatu quba irraa muru madaabara baxabbaxee obaasu bakka fedhe haa dhufu diina ummataati diinni ummataa yoo artistii sabaa taate diina kee ta'uu qabaachuu waan gootu yoo wallaalte waan gootu yoo dadhabde yoo loluun garaas nyaate sagalee ta'uuf hin dirqama keetii jechuudha. Artistii yayyaan daandii artistii Oromoo artistii sabaati yoo jette yoo artistii dhaabaan ta'in ummata kanaa sagalee ta'i wal ijaari afooshaa yoo qabaatte dhaqii daawwadhu yumee ummatuma kana seenaa dalagaamay maal hacee fakkeenya qoratanii haceen bar yoo Oromoon buqqaatu bar dhaqee wajji booyaa ture bar dheengadda gaafa ummanni keenya daangaa Sumaalee irraa buqqa'u bar haceen qaamaan dhaqee ummata wajjiin booyaa ture bar hacee fakkeenya qoratanii wanni kumaatamaan gaafa haceen du'e ummanni maraateef wanni kumaatamaan hidhameef wanni kumaatamaan du'eef wanni ila ammaatittillee du'aan isaa dagatamuu dhabee juun 29 yaadatamuuf waan gaafa lubbuun jiru ummataa jiraateef siidaa tokko Oromoo keessatti siidaa yoomillee hin dagatamne onnee ummata Oromoo keessatti ijaarrateetiin nu biraa deeme biyyoon itti haasa'atu isin garuu warri ara naxalaazeemaa takka laqqayxanii sanuu namni isin xireeffatee namni isin dhabame rabbii jedhaa sheer nu godhaa jettan waan ummata kanarraa duude galtaniif dantaa dhuunfaa keessanii waan filattaniif artistoonni amma duraa bar yuutuubii mataa isaanii qabanii bar kaaseetii mataa isaanii qabanii sirba baatanii shilingii sumuunii sirbarraan barbaadanii bar arra sirba baatanii boru koonsartiin godhatanii bar hacaan yuutuubii mataa isaa qabaataan turre bar baasee gashiidhiise akka lillaayitti keessatti uf ilaalaa turte bar iyyaan daande eebbisaa addunyaa yuutuubii mataa isaa qabaataan turre bar hin gurguranne bar Usmaayyoo Buusaa bar sirban gurguranne bar Kadir martuu lubbuun jira sirban gurguranne bar kasiif jecha maraate kun kaarraati asirratti maraattu jechuun Kadir martuu ka lubbuun jiru kun warra isa biraa du'e miti yuutuubii mataa isaa ilaarraa hin qabu bar hin qabu kaaseeta tokkoon gurguranne kun lubbuun jira itti dawwalii gaafadhu Usmaayyoo Muusaa sirba tokkoon gurguranne Nuuha Goobanaa sirba tokkoon gurguranne
Halo daawwee ani qaaman Sumaaletti arge sagaltamii ja'a sirba tokkoon gurguranne. Dr. Ali Birraa akkas bar. Artistoonni amma dura turan warri Oromoof Oromiyaa jiraataa turan kaaseeta tokko gurgurataniin beekan. YouTube'ii naa bana jedhaniin beekan. Share naa godhaa jedhaniin beekan bar. Isiin amma walaloo kabiraa irraa karatti yeedaloo kabiraa irraa karatti beera hudduu qabdu maal jetti kallaan rabbii rasuulii jedhaa share naa godhaa. Yoo ati saba keetii dhugaan dhaabbatte yoo ati saba keetii dhugaan dhaabbatte saba keetii quuqamte saba keetii sagalee taate qabrii keessatti namni si hordofu. You know? Isin artistoota gurguddaa miti ani yeroo waa'ee saba kiyyaa dubbadhu takkaa share naa godhaa jedheen beeku. Amma yoo as jala jirtan TikTok qabdaniin beeku. Mee an amma erga waa'ee isaa dubbadhu haga leenca hunda kennan kana birrii kennan bara. $700 no leenci lama. Share naa godhaa giftii naa kennan jenne jechuudha. የህዝብ ልጅ ስትሆን ilma sabaa gaafa taatu artistii sabaa gaafa taatu ustaaza sabaa gaafa taatu waan gootu hunda keessatti kadhaata akkasiin barbaachisu. Saba keetiif gaaf dubbattu rabbii keetiif saba kee abdannaan ምንም ነገር wanni ati dhabdu tokko hin jiru. Birrii barbaaduun argatta, mana barbaaduun argatta, konkolaataa barbaaduun argatta. Sabaaf jiraachuu dursa garuu. Meena taazaba. Artistiin sirba baatee rabbii jara share naa godhaa hin jenne hin jiru. Iyyaan daandish addaame hodanya warra garaa. Eessan sabni akkuma sabarraa duudan garagalte sabni sirba kee jibbe ba. Onnee sabaa keessatti deebi'a. Rakkoon Oromiyaa kutaa garagaraa keessatti amma dheengadda torban darbe keessa ijoollee xixiqqoolee mushurraa reef fuudhanii baranoo jireenya ofii jijjiiruuf highway karaa qalloo Itoophiyaa kana keessatti Harargeerraa Jimaa of Finfinnee ol geessan shoot godhaa turan jechuudha. Qilleensa irratti kamilee lama qabne qilleensa irratti kalacha addaan facaasaa turan jechuudha. Artistiin tokko akka waan Harargeen artistiin qabne akka waan Harargeen Oromoon ta'ini akka waan Harargeen saba kanaaf hin qabsaa'ini Oromoon bar qabsaa'et Itoophiyaa bilisoomsee ofii gabrummaa keessatti kufee bara. Warri amma maqaa Oromootiin baalaa gizee ta'e gammachiis of kuni lafee fi dhiiga ilmaan ofii gabbaree isin fidee bara. Iyyaan daandish artistiin sheeyini baalaa sulxaaniin warri aangorra jirtuu fi warri humna qabdu kaarra gammachiis biyya keessa ooftu. Bakka ati irra jirtu kana kasi fide ummata ati irra manarraa buqqiftu kana jechuudha. Bahaadhiyaa wal dhageeffate karaa cufee qeerroo kumaatama itti gabbaree dhiiga qeerrootirra dhiigni qeerroo galaana ta'ee wayyaanee waggaa 27 isin ergataa turte achi keessaa buqqisee baasee isin osseentanii kun abbaa manaa itti ta'ee kun abbaa konkolaataa itti ta'ee kun garaa itti baasee amma ummata kanarraa gurra cufattanii jechuudha. Balaan jira rabbi isinitti haabuusu. Tokkoon nama humna qabu ka aangoo qabu ka rakkoo ummata kanaa argeetiin hin callis rabbiin musiibaan jirre mana keetitti haabuusu aboo. Atiin humna qabdu atiin sagalee qabdu osoo argitu ummata kanatti callifte musiibaan jira rabbiin mana keetitti haagalchu. Ummata akkasiin hin jiru. Iyyaan daandi walaa ka silxaana qabu walaa ka dhageettii qabu. Roorroo Oromoof Oromiyaa irratti deemaa jirtu kana osoo irraa dhaabuu dandeettu atiin sodaatteetiin hin callifte atiin osoo irraa dhogguu dandeettu callifte atiin boochisaa jirtu musiibaan rabbi sitti haaseenu mana kee musiibaan rabbi haaseenu laraata sitti gabba hidhubadhu waggaa 100 jiraattu maali አያሳዝናችሁም እንደ ህዝብ አያሳዝናችሁ ማል ummata miskiina kana maal godhu jettaniin ikko har'a Harargee booya boru Arsii booya iftaan Jimmaa booya iftaan Ajaan Wallagga booya ganduma gandarra zoortanii ummata kana yoo boochiftan maal argattaniidha barko ummanni miskiinni kun waa takka isinirraa barbaadu gargaarsa isin hin gaafanne bar damooza isin hin gaafanne bar nagaya qofa isin barbaade bakka salaam situut
Oromoon nagaya qofa barbaada. Aangoo keessan irraa dantaa miti. Nama ganda kiyyaa aangoo naa kursa hin jenne. Nama an beeku aangoo naa kora hin jenne. Nagayaan qofa bayee galuu barbaada Oromoon akka walii galaatitti. Oromoon guutuun nagaya qofa barbaada. Salaam bakka salaam sixuut. Aangoo barbaadanii deema achi gaaratti walii bayaa. Achi gaaratti uummata keessa bayaa muka walitti ofaa rakkoo miti. Barbaachisaa yoo taate onnee